نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدى من الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رياض الصالحين من حديث سيد المرسلين، تصنيف الإمام المحدث الفقيه محيي الدين يحيى بن شرف النووي، المتوفى سنة 676 هجرية، رحمه الله تعالى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Boloowwan warra jala deemu yookaan warra hordofu Tawfiiq BN karaa intarneetati warri jala deemtanii bakka jirtan mararratti, bakka qubattan mararratti, rahmanni Rabbiiti fi nageenni Rabbii isinirratti haa jiraatu. As dura kitaaba keenna Riyaadu Saalihiina ka jedhamu mata duree isarraa walii haasofnee turre. Akkasuma mata duree osoon xumurinii kara'atti guyyaa tokko duruusa isaa qaraanee dhaabne. Bakka itti dhaabne sanirraa yoo Rabbi jedhe ardhatti seenna. Waan wallaala irraa qabnus Rabbi nu haa barsiisu. Waan irraanfii irraa qabnus Rabbi nu haa yaadachiisu. Eega barannee yaadannellee Rabbi itti nu haa dalagsiisu. Duuba kitaabni Riyaadaa kun kitaaba barakaa qabu, ka dhugatti ruuhin nama muslimaa hedduun irratti leenjii argattee karaa Rabbittiin qajeelte, kitaaba sababaa nama hedduu tahe. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. Imaamni Nawawiin Rabbiin rahmata haa godhuufi, mata duree kitaaba Riyaadaa nuu barreesse kana keessatti akki jedhan: Wa ashhadu, ni beeka, ni beeka, ni beeka, allaa ilaaha, gabbaramaan haqaa hin jiru, argama kana keessatti gabbaramaan haqaa hin jiru jechuu ni beeka, illa Allaahu, Allaaha malee jedhe. Inni haqaan gabbaramaa tahe, dhugaan ka gabbaramaa tahe. Ibaadaa haqa godhatiinsan ka gabbaramaa tahe Allaaha malee hin jiru jechuu ni beeka jedhe. Albarru, inni sunuu tola oolaa ka taheya, ka waan uume cufattuu tola oolu Rabbiin keennaaya. Inni sunuu tola oolaa ka tahe. Alkariimu, inni sunuu arjaa ka tahe. Gabbaramaan haqaa isa malee hin jiru jechuu ni beeka jedhe. Rabbiin keenna arja, arja. Hadiisa Bukaarii Muslim keessatti, hadiisa Abbaan Hureyraa nuu odeesse, hadiisa qudsi jedhamu, tuuba yamiinullaaha mal'aa, harki Rabbii keennaa lachuu mirgaa isiini guutamtuu jedhan. Tuuba Rabbiin keenna sahaa'uun, kennaa jabduu kenna jedhan, isa kennaa jabduu kennu. Waan Rabbiin keenna kennurraa halkanii guyyaa keessatti wanni tokkonu laa yugiiduhaa shay, wa takka kennaa Rabbiirraa ka inni halkanii guyyaa keessan namaa kennurraa irdhetiinsi tokkonu Rabbitti hin dhufu. Rabbiin keenna waan inni halkanii guyyaa keessatti kennu kanarraa, waan isa biratti taherra wanni hirdhate hin jirtu. Arjaa akkanaati Rabbi, subhaana Allah. Duuba Arra'uuf, inni sunuu gara laafaa ka taheya. Rabbiin sunuu gara laafaa ka ta'e, hedduu garaa namaa laafu. Arrahiimu, ammas ka rahmata namaaf yaadu, ka rahmata namaa godhu ya. Gabbaramaan isa malee hin taane jechuu ni beekaa jedhe. وأشهد, ammas ni beeka, أن محمدا, Muhammadiin kun, عبده, gabricha Rabbiiti jechuullee ni beeka jedhe. Muhammad inni Rabbiimi, gabricha Rabbi gabbaru tokko akka Muhammad gabricha Rabbii tahellee ni beeka jedhe. Imaamni mata duree isaa keessatti Nabi Muhammad, Muhammad maqaa nabiyyii irraa ka hadiisa keessatti nu ibsameef Qur'aana keessan nu ibsame irraa tokko. Muhammadin bakka haga sadihii keessatti Rabbi Muhammad jedhee Qur'aana keessatti moggaasee yaame. Ahmad jechullee Rabbi Qur'aana keessan Nabi Muhammad hime. Maqoonni biraa hadiisa keessatti ka himame, hadiisa sayyaa keessatti hanga maqaa sadihii ka hadiisa keessan nu dhufe jiraya. Duuba Muhammad gabricha Rabbii jechuullee ni beeka. ورسوله, ergaa Rabbii jechuullee ni beeka jedhe. Isa Rabbi ergatee, inni ergaa Rabbiiti. Ambiyoonni as duraa qowmii yookaan gosa isaanii qofatti ergamanii, Nabi Muhammad ammoo nama dachirra jiru cufarrattuu ergaman. Rabbi isaan irraa nagayaaf rahmanni Nabi Muhammad irra taa jiraatu. Nama marattuu Nabi Muhammad ergamanii, ergaa Rabbii jechuullee hin beekaa. Duuba وحبيبه, akkasuma inni jaalallee Rabbii jechuullee ni beekaya. Nabi Muhammadiin kun حبيبه, inni jaalallee Rabbii. Habiiba yoo jedhanii culumaa'in akki jedhan, nama yoo ati gammaddes si wajji gammadu, nama yoo ati naate si wajji nahu, habiibni nama akkanaa jedhan. Nabi Muhammad jaalallee Rabbii jechuullee ni beek. Wa khaliiluhu, inni jaalallee Rabbii ta keessaa jechuullee ni beekaya. Khaliila jechuun jaalallee keessa ta yoo gammachuu si wajji gammadu, naasus nama waliin nahu, ka ammas qarqaarsa si bira dhaabatu jedhan. Waa si qarqaaru, nama si bira dhaabatu, khaliila jechuun kana. Duuba Rabbiin nama uumate keessa, uumaa isaa keessaa, namuma lama khaliila, jaalallee keesso'oo godhate jedhan. Nama lama qofa. Eenyu jarri lamaan tun? Obboloowwan. واتخذ الله إبراهيم خليلا. Rabbiin Allahan taasifatee jira Ibraahimii kana, نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. دوبا نبي الله إبراهيم كان jaalallee keessoo Rabbi taasifatee jira. Duuba Rasuulilleen hadiisa sahihaa keessatti akki jedhan: إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا. Rabbiin bar jaalallee keessaa na taasifate, akkuma Ibraahim jaalallee keessaa taasifatetti nuun jedhe Nabi Muhammad hadiisa sahihaa keessatti. Duuba nam lamatu uumaa Rabbii keessaa jaalalleewwan Rabbii ta keessaa jara lamii tan. Duuba Nabi Muhammad jaalallee keessaa ta Rabbii jechuu ni beeka jedhe. الهادي, inni kun qajeelchaa jechuullee ni beeka. إلى صراط, gama karaa, مستقيم, diriira nama qajeelchaya. Nama qajeelcha jechuuni duuba namatti hima, karaan qajeela akkanuma jedhee namatti himaya. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Nama feeten qajeelchitu jechuuni keessan akka inni qajeelluma qalbirraa fudhatu godhuu namni tokko hin dandayu. Qalbii Rabbi qofatu irratti moohe. Ammoo qajeelchaa jechuun إنك تهدي إلى صراط مستقيم, ati nima qajeelchita karaa diriiraa tahe jechuun nama timta jechuu. Kanum karaan diriiraan kana. Duuba ni qajee inni qajeelchaa gama صراط, karaa مستقيم. Asiif himuuf jiru kun TVN. Diriiraa tahetti nama qajeelchaa jechuu ni beekaa jedhe. Hunoo karaan qajeelan kanaaya, karaan qajeelan kana. Duuba akkasuma والداعي, Nabi Muhammadiin kun yaamaa jechuullee ni beeka jedhe. إلى دين, gama diinii, قويم, ragga'aa tahetti yookaan diriiraa tahe nama yaama jechuullee ni beekaa jedhe. Laal, nama diinii ragga'aa tahee yookaan diriiraa tahee sanitti nama yaama. Diin diriiraa ta'e sanitti nama yaama jechuullee ni beeka jedhe. صلوات الله, rahmatoowwan Rabbiitifi, وسلامه, nageenyi Rabbiilleen, عليه, Nabi Muhammad irratti haa tahu, irratti haa jiraatu. Salaataaf salaanni, salaataaf salaamni Nabi Muhammad irratti haa ta'u. وعلى سائر النبيين, وعلى سائر, cufa, النبيين, nabiyyoota irratti illee salaataaf salaamni haa tahu ya. Cufa nabiyyoota Rabbiin nabiyyi isaan godhee mararrattu tuuba rahmata Rabbiitiif nageenya Rabbii irratti haa tahu. وآل كل, aanaa cufa nabiyyoota irratti illee nagaaf rahmanni haa tahuu ya. Cufa aanaa nabiyyoota irratti illee haa tahu. وسائر, ammas cufa, الصالحين, warra gaggaarii mararrattu rahmata Rabbiitiif nageenyi Rabbii isaan irratti haa tahuu jedhe imaamni Nawaawiin. Eega kana dubbate imaamtichi, ammaa ba'du jedhe. Amma ba'aduun tun jawaaba yookaan haasawa lama gargar adda baasuuf dhufte. Eega bismillaahi jedhe, eega salaata fi salaama nabi Muhammadiif ambiyoota irratti illee buusee, eegasii wanni ani itti aansee booda saniin isinii dubbadhu, faqad qaala ta'aalaa, dhugaa rabbal aalamiinni jedhe jechuu kana isinii dubbadha jedhe. Dhugaa rabbal aalamiinni jedhe jechuu kana isinii dubbadha jedhe. Rabbal aalamiinni maal jedhe? Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min rizqin wamaa uriidu an yuxcimuun. Kunoo rabbi akkana jedhe jechuu isinii dubbadha jedhe. Wamaa khalaqtu, waa in uumne jedha rabbal aalamiin, waa aniin kun in uumne, aljinna, jinnii in uumne, wal insa, ilma namallee hin uumne, illaa liyacbuduun, akka na gabbaraniif malee waan biraatiif hin uumne jedha rabbi. Wanni rabbiin ilma namaa uumef, wanni rabbiin jinnii aalama ijaan nun garre kanurraa dhokatu kana rabbiin uumeef, akkuma isaan na gabbaraniif isaan uume jedha rabbi aaya tana keessatti. Maa uriidu minhum, waa isaanirraan fedhu, min risqin, isaani if razzaquu isaanirraan fedhu, isaan ifii if razzaquu, ifii if nyaachisuu isaanirraan fedhu. Wamaa uriidu, akkasuma isaanirraan fedhu, an yuxcimuun, uumaa kiyyallee isaan naa nyaachisuu, isaan naa razzaqullee irraan fedhu jedhe. Duuba rabbi akkana jedhe: maa uriidu minhum min risqin, mataa isaaniitiif risqii takka isaan if razzaquu irraan fedhu. Akka namni marruu risqii ifii if razzaqee, risqii mataa ifiitii uumatee if razzaqu isaanirraan fedhu. Wamaa uriidu, ammas hin fedhu, an yuxcimuun, uumaa tiyya isaan naa razzaqullee irraan fedhu jedha rabbal aalamiin. Akkana jechuun isaanillee anan razzaqa, uumaa tiyya birollee natu razzaqata, kanatti risqii tana nat isaanii if qabe, ibaadaa tiyya qofatti isaanii haa heewasamani, sanuma qofatti haa shaagalamani. Risqiin qaata barreessefi waan an irraa bahe takka sun, waan an ifirra kaaye, waan an ifirra kaaye anumarratti haa dhiisani, waan an isaanirra kaaye ibaadaa sanuma haa godhatanii jedha rabbal aalamiin. Tana isinii hima jedhe imaamni Nawawiin. Wahaadha duuba aayaanni tun wamaa khalaqtu ljinna wal insa aayaanni jettu tuni, tasriihun, kun ibsa jedhan. Aayaanni kun ibsa yookaan aayaanni kun addeeysuu jedhan. Aayaanni kun tasriihun, addeeysu. Maal nuu addeeysa? Bi'annahum, ilma namaati fi jinnilleeni, khuliquu, in uumaman jechuu nuuf addeeysa. Lilcibaada, cibaadamaaf uumaman jechuu nuu addeessa aayaanni kun. Ilma namaatiif jinnilleen khuliquu, ni uumaman, lilcibaada, ibaadaf uumaman, waan biraatiif in uumamamne sanumaafiya. Duuba jarana waan rabbiin nu isii jecha nu uume dhiifne, waan rabbi ifiifirra kaaye jalatti rakkanninu. Fahaqqa calayhim, isaanirratti duuba ragga'ee jira, isaanirra sabatee jira, al-i'tinaa'u, yaadda'uun, jinnii fi insillee isaan yaadda'uun isaanirratti haqa tahee jira. Bimaa khuliquu lahu, waan isaaf uumaman sanitti yaadda'uun. isaanirra sabatee jira. Silaa wanni ilma namaatii fi jinnileen itti yaadda'uu qabdu waan isaaf jecha uumaman san. Fahaqqa sabate yookaan dirqama tahe alayhim jinnii fi ilma namarratti illee al-ictinaa'u yaadda'uuni bimaa khuliquu lahu waan isaaf uumaman sanitti yaadda'uuni isaanirratti haqa tahee jira yaa. Wal-icraadu garagalulleen isaanirratti haqa tahee jira. An huzuuzi qoodowwani addunyaa qooda addunyaa mararraa garagaluun isaanirra sabatee jira. Bizzahaadati dantaa dhabuudhaniya. Yookaan kajeellaa gabaabbatuuniya. Kajeellaa keessatti gabaabbatuun qooda addunyaa kanarraa garagaluun sila ilma namarratti sabatee jira, jinni irratti illee sabatee jira. Fa'innahaa wanni ganda qooda addunyaa kanarraa gabaabbatuun isaanirra sabateefiya. Wanni yookaan isaanirratti qooda addunyaa kanarraa dantaa dhabuun isaanirratti dirqama taheefiya. Fa'innahaa addunyaa tanatu daaru nafaadin ganda dhumiinsatiya. Ganda booddeen isaa gama dhumiinsatti maayyii aanuya. Laa mahallu ikhlaadin isiini bootaa abattahinsatii mitiya. Ganda addunyaa kana bootaa abad keessatti tahaniimi. Saniifi irraa garagaluun qooda addunyaa kana keessa tahe kanarraa hamilee fi irraa gabaabsuun dantaa irraa dhabuun wanni sun dirqama insiif jinni irra taheefi sii tanatu kunoo ganda abad keessa tahanii bootaa laa mahallu bootaa ikhlaadin abad keessa tahaniimi. Wa markabu isiin bakka yaabbii cubuurin irra dabriinsatiya. Bakka yaabbatanii namni yaabbii ifiitiin deemee irra dabruu yaa addunyaan tanaafuu duuba isii keessatti gabaabbatuun saniif dirqama nama Rabbi amane irratti taheya. Laa manzilu isiin ganda xubuuriin qanani'iiti mitiya. Ganda qanani'i. Ganda gammachuu miti gandi addunyaa kun gandatti qanani'amiini mitiya. Ganda qananii miti. Ganda qananii miti gandi addunyaa kuni. Inni wamashra'u karaa wamashra'u infisaamin karaa cinnanaatiya. Karaan addunyaa kun karaa xurree cinnanaati. Xurree osoo irra deeman karaa osoo irra deeman namaan citu yaa karaan addunyaa kun. Siin cit. Karaa abattahuumi karaa deemee dhumu ati irraa dhumta. Siin dhaabatu uf taha. Tanaafi qoodowwan addunyaa tanarraa dantaa dhabanii irraa garagaluun tanaafi duuba nama muslima tahe mara irratti jinniif insi irratti tanaaf dirqama taheya. Laa mawxinu isiin bootaa dawaamin abad keessatti tahanii mitiya. Laa mawxinu bootaa dawaamin abad keessatti tahanii miti yaa gandi addunyaa kun. Falihaadhaa kanaafuu addunyaan akkana taatee akkana taanayya. Addunyaan ganda kan akkana amma dubbanne kana taanani falihaadhaa kaana kanaafuu taheya. Al-eyqaadu dammaqooni min ahlihaa warra addunyaa kanarraa dammaquun saniif taheya. Warri dammaqqii argate humul cubbaad warra Rabbi gabbaran saniif tahayya. Humul cubbaadu warra Rabbi gabbaru saniif tahayya. Warri dhugaa waa galaniif warri wanni Asiif himuuf jiru kun TBN. Addunyaan taate galtee fi dammaqqii san qabu warra addunyaarraa saniif warra Rabbi gabbaru tahaniya. Wa a'qalu nnaasi duuba tanaaf tahe irra aqli qabeessi namaa irra beekan namaa fiihaa addunyaa tana keessa saniif tahe humu zuhaadu warra dantaa addunyaarraa dhabe saniif tahayya. Aqilli namaa irra beekan namaa saniif tahe addunyaa tana keessatti warra hamilee isaanii addunyaarraa gabaabseya. Akka karaa cinnanaa isiin taate beekan. Akka isiin ammallee yaabbii irra dabran takka isiin taate beekan. Saniif aaqilli namaa wa aqalu nnaas saniif tahe irra aaqilli namaa fiiha addunyaa keessatti warra dantaa addunyaa irraa hin qabne saniif tahe. Aaqila namaa jechuun nama hamilee fi addunyaa irraa gabaabse saniif tahe aaqil. Aaqila qaala Allahu ta'aalaa إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. توبة هيكو آيات تنا darsii itti aantu keessatti yoo rabbi jedhe walitti dhufna. Ardhaaf darsii teenna hanganumarratti gabaabbanna. Rabbiin guyyaa kayri'ii darsii kayri'ii wajjiini ilmi irratti rabbii walin nu haa deebisu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Gooftaa gooftaan qabne hagayuu galanni mootii duriif ammaa ka'insii ka jinni ambiyaa awliyaan hattaa maleeykanii isa gabbaranii isa quuxayanii akkana nuun jedhee mootiin haqaa suni ana tokkochoomsaa eeggannaa shayxaanii ila akka jedhu ammoo eegasanii amri haadha abbaa jabeessaa rogaanii haadhaaf abbaa kennaa haa gayuu galanni ka irraa nu uume Allahu Rahmaani rabbiin balleessinii galata isaanii واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Sila gariin beekaa akka guddisanii gandan baadhaqanii kiraa hojjetanii arrabaa fi jibbaanuma of wallaalanii itti hin mul'atu ka jedhanii suni numatti yaadanii ufii beelawanii rakkooteen malee ta'uuf hin arganii keessattuu waan haadhaa dangaan dhaqqabanii kan baddaa lamaanii qoraan gurguranii yoo qabaatan fe'an yookaan hibaatanii kan lafaa wataraa faaraa gurguranii beelaa dheebuu fi haadan hidhatanii kan kana hin qabne gandatti galanii isa guddifachuuf dhoqqee hambaa haranii beelaa dheeraa hambaa guutaa bulanii ani haa rakkadhu jaboo rakkatanii kan kanarra caaluu ajabni waananii waanuma fedheefuu namatti hin aaranii takkuu dhageettanii garaa muratanii rahmata akkamiin bal'ise geetanii eega jara tolchi ammare ilmaani ihsaanan ihsaanan wabilwaalidayni واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Bakka feeteen gartaa yoo lalte quraana na gabbaraa jedhen nu garee ol aanan waanuma fedhelee natti jarrakina anuma taasisaa amrii guddaatinna shirkitti baddanii booda hin gaabbina mushrikni najisaa jechuu wallaalina an ufirraan fuunee natti hin aalina aartan kunoo aaraa garuma quraana quraan ka rabbiitii ka biraan seeyina hadaraa yaa mu'min eeggannaa shayxaana ka caalu ma'asiyaa wanna shirkii kana ka isatti aanu wanna jara kana amri haadha abbaa lakkisaan didina amri isaanii dinnee booda hin gaabbina ammas diduu dhiisaa amrii jara kana namni jara diduu hin argu ulfinna namni isaanii tole hin dhabu ulfinna akkana jedhanii kaarrichi aamina kana isinii dhaama rabbul aalamiina bakka hedduu dubbatee ilaalaa quraan banaa. Suuraa yoo gaafatte Luqmaniif subhaanaa. Suuratul Ahqaafi lama khalaqnaa. Ayat 14 wassayna al-insaana waghfir lana waliwaalidina. Allahu Allahu Rabbul Aalamiin waghfir lana waliwaalidina. Waghfir lana.